Ani maqaan kiyya Arfaat Kadir Martuu Simalee Gadaa. Arafaat Kadir Maartuu Simalee, Kadir Maartuu Simalee weellisaadha moo isa biraati? Wallisaadha isa san. Ka sirbu sani? Ee. Maasha Allah. Mee akkam Arafaat kiyya, Ramadaanni baranaa akkam? Baga Ramadaana kana illee si gahe. Baga waliin nuun gahe. Hayyee, baga yaamicha keenya illee awwaattee nagahaan karaa istiidiyoo keenya arkamte. Baga isinillee waliin naantan. Galatuma. Arafaat kiyyaa, baay'ee galatoomi. Arafaat ammoo afaan Oromoo irra afaan Amaaraatu irra laafaa fi kanaaf ammoo har'a ammoo afaan Oromootiin wal qabuu deema, sirriitti wal'aansoo jabaa irra jira. Kanaaf ammoo Arafaat kiyya jajjabaadhu. Daawwattoonni keenya immoo hedduun isaanii sabboontota akkuma jirutti. Kanaaf ammoo ilmi Kadir Maartuu si maleedha. Afaan Oromoo akkamitti sirriitti hin haasofne, haasaa isaanii kaasuun isaan hin oolu. Kanaaf ammoo jajjabaadhu. Waliigallee? Jajjabaadhu. Egaan daawwattoota keenya, marii keenya guyyaa har'aa yookaan gaaffii deebii Arafaat Kadir Maartuu si malee wajjin gochuudhaa fi fageenya keenya hanga ta'e wayitiin addaan siqneetiin kan argamnu. Mee Arafaat kiyyaa, ati eessa dhalatte? Achirraa kam? An Askoo Birciqoof Afrikaa, guyyaa Kibxataa sa'a 9tti bara 2002 ji'a sadaffaa. Bara 2002 ji'a sadaffaa guyyaa Kibxataa bakka Aaksoo jedhamutti, halkan keessa moo guyyaa keessa? Guyyaa keessatti. Guyyaa keessa sa'aatii meeqatti? Sa'a 9. Kana hunda eenyu? Iida Arafaa. Eh? Iida Arafaa. Gaafa guyyaa Arafaa? Eh. Oh, kanaaf Arafaati wanti jedhamtee fi kanaaf. Eh. Okay, ana immoo maaliif Arafaat siin jedhanii siin jechuuf ture. Maqaa kana eenyu si moggaase? Ummaa tiyya. Okay. Mee Arafaat kiyyaa, eenyutu si guddise mee? Baabaa Ibrahim Adam Jaarraa. Baabaa Fi Ibrahim Adam Jaarraa. An garuu nama hedduutu na guddise. Nama hedduu si guddise? Okay. Eenyu fa'aa mee keessaa muraasa? Baabaa Sheekh Ibrahim Adam Jaarraa. Hayyee. Ummaa Ummaan sun. Ibsaa Ahmed Hasan. Fi Saamiyaa Yusuf. Okay. Isaan kan keessaan baay'inaan kasi guddise isaan kanneen sadin jechuudha. Eh. Mee Ibrahim Adam Jaarraa kun ammaa fi lubbuudhaan hin jiran? Hin jiran. Mee isaan akkam ture? Mee Ibrahim gaafa isaan du'an, ana immoo xiqqaa taate gaafa isaan waggaa sadan har'aatti na fakkaata. Gaafa isaan yeroo isaan dhukkubanii ciisanii ciisan sooftii fa'aa waan garaagaraa qabatteetiin hedduu tajaajilaatiin turti. Mee waa'ee isaanii natti mee, akkamitti beekta ishee Ibrahim Adam Jaarraa? Sheekh Ibrahim Adam Jaarraa jechuun akka abbaa kiyyaati. Hedduu jaaladha akka. Haga jiruun hanga isaan dhabde kana sitti hin jijjiiramne? Hedduu natti jijjiirame. Kiyyaa, ishee Ibrahim kana hangam jaalatte? Mee ati jaalala isaaniif qabdu? Ani yeroo sana baay'ee yeroo xiqqaa turte, hanga osoo hin gahin waggaa 2-3 dura baay'ee isaan khaddamaa hin turte. Isaan sooftiidhaan yeroo isaan dhibamanii ciisanii afaan irraa sooftiidhaan haqaa turte. Ishee Ibrahim mee hangam jaalatte mee? Sheekh Ibrahim hanga lubbuu kiyyatti hedduu jaaladha. Akkasii isaan illee baay'ee si jaalatanii akkam? Akkas. Akkasuma dhugaa jette. Mee Ibrahim Arafaat kiyya, mee karaa guddisa ati mee eessa guddatte? Naannoo kamii guddatte? An naannoo Qaraaniyo Dabalee jedhamu keessatti. Okay. Ati guddachuu kana keessatti, guddina kanaan abbaan kan kee Kadir Maartuudha si guddisuu keessatti gahee hin qabu? Akkuma abbaa abbootii kamiitti illee akka abbaan gaafnu bakka yeroo baay'ee abbaa fi haati waliin ta'aniitiin nama guddisanii, abbaa kan kee si guddisuu keessatti gahee hin qabu? Gahee hin qabu garuu ganda keenya keessatti namitti manaama hiiktu tokko turte. Ishii san bira garuu manasi waan hixaana waan garaagaraa hin gootu. Quraanuma qofa fixxe. Quraana qofa qaraatee fixxe? Eh. Okay. Fi gizee na eegtu, abbaan kee biyya alaa si geessaa naan jette. Na eegte. Gizee isallee gaafa innillee akkas naan jedhe bilbilee. Erga abjuun si hiikame booda? Eh. Hayyee. Akkas naan jedhe. Okay. Amma biyya alaa deemuuf deemte jechuudha. Eh. Kadir ilmee wal argitanii isin? Ma karaa kamiin wal qunnamta? Isaa wal qunnamtaa? Eh, viidiyoodhaan yeroo tokko tokko. Ishi. Yeroo tokko tokko wal qunnamna. Viidiyoodhaan si dubbisa jechuudha. Eh. Okay. Mee ati isa qaamaan beektaa amma dura abbaa kan kee Kadirin? Qaamaan dur beeka. Amma garuu hin beeku. Amma osoo argite beektaa? Hin beeku. Osoo argite immoo? Osoo arge beeka. Okay. Amma abbaan kee sirba baasa yeroo baay'ee amma mudhii sirratti fakkaata nashiidaa eegaleetiin jira. Nashiidaa isaa haaraa dhageeffadheen ture. Mee Arafaat ati weellee isaa yookaan sirba isaa kanneen ni jaalattaa? An yaa. Hin jaalattu? Ee. Dhageeffattaa hoo sirba isaa kanneen? Haa. Hin dhageeffadhu. Okay. Amma kaayoon fuula duratti maal ta'uu barbaadda? Kaayoon kan kee maalidha? An saayintistii. Saayintistii. Maaliif saayintistii ta'uu filatte? Amma dhukkuba akka ammaa kanatti sansaan qoradhee ummataaf beeksisuu barbaada. Okay. Dawaasaa. Amma mee kutaa meeqa barachuu jirta? Sadarkaa barnootaa irratti akkam? Ammaan kutaa 4. Okay. Kutaa meeqaffaa baata barumsa irratti? Lammaffaa. Lammaffaa akkas akkas tokkoffaa akkas. Okay. Barumsatti baay'ee jabaadha fakkaata. Sammuun teetis bareeddu fakkaata. Quraana hoo quraana duraan hin qaraata dhiisteerta moo qara'uu jirta? Qaraa jira. Okay. Qaraa jirtaa? Eh. Quraana baay'ee oofaa jirta. Quraana keessaa mee bakka takka yoo nu affeeruu dandeessaa quraana? Hin danda'a. Mee quraana nu Meeqa suuraa Rabbiin tokko hedduu jaalatu si ja'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Subhaanallah Rabbi sirraa haa jaallatu. Quraana qara'aa jirta ammas. Ee qaraa jira. Mee amma quraana irratti akkam haafiza ta'uudhaaf karoora Qaba. Akkasimi? Ee. Qaroo jirta. Ee. Akka gaarii qaroo jirta. Ee. Rabbi sirraa haa jaallatu Arafaat kiyya. Mee ati amma Saayintistii ta'uu barbaadda. Saayintistii dhaatte immoo hojii dabalataa yookaan yaadni kan kee amma reefi biyya alaa deemuu yaada qabda amma deemuu barbaadda biyya alaas. Ee. Abbaa kan kee bira moo? Abbaan kan keessa jira. Biyya London. Ganna Manchester kan jedhamu. Okay, Manchester. Amma achi deemuudhaaf karoora qabdaa? Qabee. Okay. Amma duuba yoom deemuuf ree akkamitti deemu? Abbaan kan kee si yaameera kootti sin jedheera? Ee. Okay. Mee akkamitti deemuu dandeessa ree? Kophaa kan kee deemsaa? Kophaa koo deemuun barbaadu maaliif seeta? Duuba inni hojii deemta ree? Ummaa tiyya wajji silaa ta'e hin gammada. Okay. Ummaa kan ta'e wajji malee hin deemtu? Hin deemu. Maaliif? Maaliif isiin na guddisuuf hedduu rakkatee turte. Okay. Kanaaf ammoo isii dhiiftee deemuu dandeessu iyyuu. Hin danda'u. Mee ammaa asin karaa fuula duraatti saayintistii ta'uu barbaadda. Rabbiin saayintistii jabaa si haa godhu. Arafaat kiyyaa jajjabaadhu. Sammuun tante sammuu bareedduudha. Dhuma irratti ammoo dhaamsa uummata keenyaaf wanti dhaamtu yoo jiraate dhaamsa akka dhaamsaatti ijoolleedhaaf dhaamuu dandeessa keessaa dhibee koronaa vaayirasii ammaa kana wal qabsiisee wanti jettu dhibee waa'ee dhibee koronaa vaayirasii kana himi dhibee koronaa vaayirasiin kun maa inni? Dhibee koronaa vaayirasiin kun walirraa fagaachuu barbaachisaa. Wal tuttuquu dhaabuu barbaachisaa. Bakka waan garaagaraa kan kana Laa manallee taa'uu barbaachisa. Okay. Naa manaan beeyna ijoollee fageenya keessan eeggadhaa. Dhibee koronaa vaayirasii kan ati dhibee akkam jettee ilaalta yeroo ilaaltu maal si fakkaata dhibeen koronaa kun? Dhibeen koronaa kun gizee hin ilaalu waan badaa tokko natti fakkaata. Saniifuu of eeggannoo barbaachisaadha. Kanaafuu amma dhuma irratti dhaamsa yoo qabaatte dhaamuu dandeessa guutuma akka uummata Oromootittis akka uummata Islaamaatittis wanti dhaamtu yoo jiraatte carraa dhumaa see kennaa yeroo biraa immoo qophii biraa yoo rabbiin jedhee qophiilee baay'ee hojii dalagna amma. Uummanni keenya wal jaalachuu qabaa. Gandaan, lagaan, amantaadhaan. Kan waan garagaraatiin wal loluu hin qabu. San isiniin jedha. Kanaafuu ammoo uummata keenyaaf kana dhaamta jechuudha. Arafaa tiyya galatoomii ulfaadhu yeroo biraa walitti dachaanaa. Galatoomii Arafaat kiyyaa. Egaan kabajamtoota jaallatamtoota maatiiwwan keenya kanneen mana mana keessa teessanii nu daawwachaa jirtan, egaan daa'ima xiqqaa kana irraa waan baay'ee akka baratan akka baranne abdii guddaan qaba. Kanaaf ammoo dhibee koronaa vaayirasiitiin wal qabsiisee tokkummaa fi jaalala, walqixxummaa, akkasuma gandaan lagaa wal qooduu dhabuu uummata keenyaatiif dhaamsa jabaa isiif dhaameetiin jira. Egaan kabajamtoota jaallatamtoota daawwattoota miidiyaa Hiliif kan taatan, sagantaan teenya guyyaa har'aatiif qabannee dhiyaanne tana fakkaatti. Hanga sagantaa biraa yeroo biraa walitti dachaanutti nagaa hannuuf turaa, galatoomaa, horaa bulaa, deebanaa.